Bismillah Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleeyyan kiyya jaalatamtootaa fi kabajamtoota qaqqaaliiwwan shamarran Oromoodha akkam jirtanii baga jiraattan baga Rahmaan sa'aatii kanaan isin eege isiniin jecha akkuma baranne kanuma duratti jechuudha waa'ee iskiin keerii fuula keenna akkamitti yookaan fuula keenya akka itti qulqulleessuu dandeenyu dubbannee turre. Waa'ee fuula keenya irratti wanta tokko gadi lakkiseetiin ture. Innis loomii fi daymi akkamitti fuula keenya nuu tolchuu danda'a yookaan nu bareechisuu danda'a kan jedhu isiniif dabarsee ture. Inni lammaffaan ammas gosuma akkuma leemunaa fi yookaan akkuma loomii fi daymaa san wanti biraallee kan fuula keenya qulqulleessu jira jechuudha. Gosoota hedduudha. Ka Rabbiin isinii laaffise, ka Rabbiin isiniif immoo gartee isinii tolche jechuudha. Waan qabdan waan qaban qaqqaban akkuma jedhan san dirqama waan san fiduudha hin qabdan jechuudha. Kanaafuyyuu waanuma Rabbiin isinii laaffise waan ani isiniif dabarsurraa kama qabdanirraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaadeti. Har'aan tanaan inni lammaffaan viidiyoon kiyya kan waa'ee fuula waa lama ammas. Innis maali? Namni hin beekne hin jiru. Maajunis naanii yookaan immoo saamunaa ilkaanii isa kana signal ka jedhu kana, signalii kana namni hin beekne hin jiru jechuudha. Isa kana tokko fuula keenyaaf jechuudha. Inni lammaffaan my word yookaan rose water ka jedhamu kana arguu hin dandeettanii, garuu qaruuraan garagaras ta'uu danda'a. Akkasumas immoo meeshaan qabiyyee qabeen isaa jechuudha garaagarummaa qabaachuu danda'a. My wordiin kun isa kana biyyoota Arabas ta'e biyya keenya keessa illee baay'inaan jira jechuudha. Isa kana jechuudha. Kun lamaa walitti dabalamee fuula keenya ni qulqulleessa, ni laaffisa, gogaa keenya akka inni goggogaa hin taane yookaan akka inni karot hin taane nuuf tolcha jechuudha. Yeroo baay'ee akkana fuulli keenya jiidhina yookaan immoo zayitii qabaatu, dibata akka waan dibattee kan qabaatu si taasisuu fi wanta akka shifaallee sirraa balleessudha jechuudha. Akkaataan fayyadamiinsa isaa amma maaywardiin kana, maaywardiin kun bishaan fakkaata, baay'isee xiqqeessuu qaba. Maankaa kana akka argitan xiqqishuudha, akka sukkaarati jechuudha. Waanuma xiqqishuu isii godhadha jechuudha. Waan yeroo takkaati bishaan xiqqeessee itti godha. Kuno xabii jechuun ani kana maankaa kana hin guuttanii, walakkaa itti gootan jechuudha. Ani garuu heddummeessetiin jira, kana hunda fayyadamuu hin barbaanne. Maankaa sukkaaraa ruubii jechuudha, ruubii fayyadama. Isa kanallee maajunisnaanii yookaan immoo saamunaa ilkaanii kanas fakkeenyaaf hagasitti amma bishaan san waan baay'iseef kana tokkotti godhuu qaba. Kunooti maajunisnaanidha, kuni saamunaa ilkaanii jechuudha. Asitti maka jechuudha. Kanatti maka fuula keenya. Warri shifaa qabna jettan sun si gubuu danda'a. Yeroo ati dibattu si guba jechuudha. Mallattoon inni sitti dhagamsiisu hedduu nama guba jechuudha. Kanaaf obsuu qabda, daqiiqaa 5f obsuu qabda. Daqiiqaa 5 qofa irra tursiifta, daqiiqaa 5 ol irra hin tursiisin. Maaliif? Hedduu akka nama barbaree wayii yookaan immoo wanta nama gubu, akka ibiddaa nama guba. Faayidaa isaa laaluu qabna jechuudha. Kanaanuu kalaas amma qopheeffadheetiin jira, nama ni dibadha jechuudha. Haala kanaan fakkeenyaaf harka kiyyan diba. Iddoo gurraachatu kamiyyuu dibuu ni dandeettan jechuudha. Nama waan biraa dibadhee jiruufi isin garsiisuuf qofa. Akkanatti daqiiqaa 5 qofa irra tursiistan. Harka keessanis fuula keessanis naannoo isin gurraachatu hunda isaatu dibdanii daqiiqaa 5 qofa irra tursiistan. Baarakallaahu fiikum wajazaakumullahu khayra. Akka hundi keessan fayyadamtanii irraa milkooftan abdii guddaa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh, fi amaanillah.